Lita Wallagga aana alata siburra milishoonni sirna biltiginnaa shan gooticha waraana bilisummaa oromootti makamuun beekamem. Jaalbilisee sabaa guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessitim. Biltiginnaan jaartolii biyyaa kabajaan qe'ee isaanii irra jiraatan gara addunyaa siyaasaatti oofuun fedhii fi karoora isaanii malee hojii loltummaatti dirqin hirmaachuun lammii irra dhalatan akka ajjeesaniif golee oromiyaa guutuu keessatti babbaasuun ajjeechaa raawwachiisaa kan jiran warreen fira sirnichi ilmaan oromoof qabu hubatan ammoo ganuun wobootti makamuu itti fufanii jiru. Bifuma kanaanis gurraan dhala 21,2024 godina Lixa Wallaggaa aanaa lataa sibuu bulchiinsa magaalaa warra jirru irraa milishootni baay'inaan shan ta'an mooraa piippii keessaa baduun woboo bira nagaan akka ga'an beekameera. Gama wobootiinis simannaan waan taasifamuufiin gorsa oromummaa yakkoota osoo beekanis ta'e osoo hin beekne ilmaan oromoo irratti raawwataniifis dhiifama gaafachuun gara fuulduraatti woboo waliin hiriirnu saba oromoof gaachana akka ta'anis waadaa seenaniiru. Mooraa sirna piippii keessaas kilaashii lamaa fi meeshaalee waraanaa garaagaraa qabatanii akka ba'anis dabaluun himaniiru. Xumura irrattis dhaamsa oromummaa fakkaattota isaanii mooraa piippii keessatti hafuun dhiibbaa saba oromoo irratti taasisaa jiraniin yeroon gara wobootti dabalamuun oromiyaa walaba ijaaruuf dammaqaa jechuun dhaamsa dabarsaniiru. Qeerroon bilisummaa oromoo uggura midhaanii fi beelladoota irra ture kaasuu beeksisem. Jaalguyyoo Jaarsoo dabalata qabam. Qeerroon bilisummaa oromoo ugur laganna gabaaf geejjiba marsa lammaffaa ammajii 28,2024 galgal sa'aatii 12 irraa qabee gurraan dhala lamaa geggeessee irraa afam diinagdeef siyaasaa akkasumas yaaddoo barcuma siyaasa mooraa faasistii piippii irratti uumee jira. Ugur uummata oromoo golitti hirmaachaa kan irra qeerroon bilisummaa oromoo milkiif gufuulee jiran ilaalu wantoota ugur jalatti hafuun akka magaala Finfinnee seen adda baasuun ifoomsee ture. Ammas hojii gam uguraan jiran gilgaaluuf wantoonni akka magaala Finfinnee seen dhorkaman gurraan dhala 23,2024 galgal sa'aa 12 irraa qabee akka eeyyamam qeerroon bilisummaa oromoo baaseen beeksisee jira. Uummanni oromoo sabaaf sablammiin akkasumas abbootiin qabeenya konkolaachistoonni qonnaan bulaaf daldalaan dhimma kan waliin walitti hidhatanii bahe kanaan booda uggurri hamuu ammatti akka hin jirre akka hubattan jechaa fuuldura qeerroon bilisummaa oromoo haal siyaasaaf yeroo hubannoo keessa galchuun uggur marsa biroo waan deebiin dhufuuf uummanni hin qophaa'a jechuun ibsichi ni addeessa. Sochii diddaa uummata marsa lammaffaa kanaan murni bilchiginnaa sadarkaalee wajjira biiroolee tikaaf waraanaan waltajjii taa'uun walitti dheekamuuf gaafii eenyu biyyu bulchaa jirjira haasuun wal qorachaa turuun ni yaadatama. Hidhattoonni finxaalayyi Amaaraa Faannoon ilmaan Oromoo konkolaataa irraa buusuun kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti namoota 13 haala sukkanneessaan qalanii ajjeesanim. Dabalata isaaf jaalboora addunyaa. Humnootni finxaalayyi Amaaraa murna bilchiginnaan tumsamanii guyyaa irraa gara guyyaatti dhugoogaasanii uummata nagaa irratti raawwatan jabeessanii itti fufanii jiru. Guraan dhala 21,2024 barsiisota Wallootii barsiisaa turan shan kan godinaalee adda addaa irraa achitti barsiisaa turan. Humnootni finxaalayyi Amaaraa haala sukkanneessaan qaqqalanii ajjeesuu jiraattotni himan. Maqaan barsiisota kanaas barsiisaa Ahimad Awwal, barsiisaa Tolosaa Kuruu fi barsiisaa Gammachuu Kaasawun kanneen jedhaman ta'uu fi hanga gabaasni kun qindaa'etti barsiisota lama kan maqaa isaanii hin argamnee fi akkuma arganneen kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Akkasumas guyyaa kaleessaa jechuun guraan dhala 23,2024 namoota nagaa 8 Shawaa Roobit keessatti konkolaataa irraa buusuun hidhattootni kunneen naasu tokko malee gochaa sukkanneessaa irratti raawwachuun saanjaan qalanii ajjeesuus dabaluun jiraattotni ibsaniiru. Hidhattootni finxaaleeyyi Amaaraa baroota dhiyoo as murna bilchiginnaan tumsamanii akka waan faallaa walii ta'aniitti uummata Oromoo goyyomsuun dhugugaa sanyii hawaasa nagaa irratti irra deddeebiin raawwachaa jiran kan duraa caalaa daran jabeessanii itti fufuus gochoonni kunneen hawaasa irratti ta'aa jiran ragaadha. Murni biyya bulchina jedhu bilchiginnaan yeroo humnootni finxaaleeyyi Amaaraa kun hawaasa nagaa konkolaataa irraa buusuun gochaa sukkanneessaa irratti raawwatan kanas birmannaa inni hawaasa kanaaf taasise akka hin jirre jiraattotni dabaluun dubbachuun haalli yeroo ammaa uummatni Walloo keessa jiru akkaan yaaddessaa ta'us dabaluun ibsaniiru. Kibbali Tashaggar aanaa Abachoo keessatti humnoonni sirnicha hidhaa, saamicha, reebichaa fi gudeeddii hamaa jiraattota irratti raawwachaa jiraachuu jiraattonni dubbatanim. Dabalata qabnam. Faankaween uummaticha cafaqanii akka barbaadanitti bulchuu isa jedhuuf itti fudhachuun murni bilxiginnaa gochoota dhala namaaf hin malle akkasuma safuu hawaasaa hin ibsine guyyaa irraa gara guyyaatti hidhattoonni kunneen raawwachaa oolu. Haaluma kanaan Kibbali Tashaggar aanaa Abachoo ganda Awwaash Bunee keessatti hidhattoonni sirnichaa konkolaattota uggura cabsanii turan irratti qeerroon bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhatee ture eegaa jiran namoota karaa irratti argan saamicha, hidhaa, reebichaa fi gudeeddii shamarran irratti ammeessuu dubbatu. Hidhattoonni kunneen dargaggoota hedduu ija shakkiin ilaaluun reebicha hamaa irratti raawwachuun kan hidhan yoo ta'u akkasuma namoota karaa sana darban saamicha maallaqaa hanga faaya mormaatti saamuu dabaluun ibsaniiru. Gandicha keessatti shamarran dirqamaan abbaa fi haadha biratti gudeeddii irratti raawwachaa kan jiran ta'uu himuun akkasuma karaa irrattis dirqamaan qabanii gocha safuu hawaasaa hin ibsine kana raawwachaa akka jiran dabaluun ibsaniiru. Uummanni gandichaa rakkoo saamichaa dabalate
akkasuma gochoota safuu hawaasaa hin ibsineen rakkoo ulfaataa keessatti kufanii jiraachuu fi sirnichi uummaticha gidirsuuf karoora jabaa baafatee akka itti jiru kan nama shakkisiisu mitis jedhanii jiru. Garuu keenya biyya alaatti argannetti yeroo dabarru Itoophiyaa keessatti koreen dhoksaa finciltoota dadhabsiisuuf ajaja jechaa fi hidhaa kennaa jiru jiraachuu qorannoon Reuters ifoomse. Gabaasa Reuters irraa arganne jaalni moonaa fayyisaa akka ta'anutti siniif dhiyeessam. Koreen dhoksaa qondaaltota olaanoo naannoo Itoophiyaa keessoo guddoo fi baay'ina uummataan guutame Oromiyaa keessatti fincila sirnicha irratti geggeeffamaa jiru dhaamsuuf ajjeecha fiidhaa seeraan alaa jajuu isaa qorannoon Reuters ifoomseera. Reuters qondaaltota federaalaa fi naannoo abbootii murtii abbootii seeraa fi miidhamtoota miidhaan aangawoota kanaan irra ga'e 30 oliif gaaffiif deebii taasiseera. Ejensichi ragaalee qaamolee siyaasaa fi haqaa naannootiin wixinamaniinis gamaaggameera. Afgaaffii fi ragaaleen kunneen yeroo jalqabaaf hojii koree nageenyaa kan erga muummichi ministeeraa Abiy Ahmed bara 2018 gara aangootti dhufanii ji'oota keessa socho'uu eegaleedha jedha. Kanaan dura koreen kun jiraachuun isaa hin gabaafamne jedha Reuters. Ajjeechaa koree hundeeffameen raawwatame keessa bara 2021 Oromiyaa keessatti abbootii gadaa karrayyuu 14 irratti raawwatame kan kanaan dura mootummaan qabsaa'ota waraana bilisummaa Oromoo ittiin komachaa ture ta'uu himan. Reuters argannoo isaa itti gaafatamaa koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa mootummaan muudame Daani'eel Baqqaleef dhiyeessera. Daani'eel gaaffii fi deebii taasisaniin koreen nageenyaa jiraachuu mirkaneessaniiru. Kaayyoon isaa qormaata nageenyaa Oromiyaa keessatti guddachaa dhufe furuuf ta'us dhiittan mirga namoomaa bal'inaan raawwatamuun sirna haqaa keessa seenuudhaan hojii kaayyoo isaa irra darbe raawwachaa jira jedheera. Dhimmoota dachaa ajjeechaa abbaa seerummaatiin ala raawwataman hidhaa fedhii malee dararaa fi saamicha galmeessineerra jedhe obbo Daani'eel taateewwan kana bal'inaan adda baasee osoo hin ibsine. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa waajjirri ministeera muummee Abiyyii fi mootummaan naannoo Oromiyaa gaaffilee bal'aa barreeffama kanaaf deebii hin kennine. Guraan dhala jaha paarlaamaa irratti toora diimookiraasiitiin waan yaannuuf nam tokkollee ajjeesuu dhiisii hidhuu illee nutti ulfaata jechuun kijibuu isaa Reuters eereera. Jeequmsi Oromiyaa qe'ee magaalaa guddoo Itoophiyaa Finfinnee keessatti uumame tabba gaanfa Afrikaa saboota naannichaa keessatti tasgabbii dhabuun itti fufee akka jiru yaadachiisa. Itoophiyaan walitti bu'iinsaan madda'aa jirti. Lolli biyya keessa waggoota lamaaf naannoo kaaba Tigraay keessatti hanga walii galtee nagaa sadaasa bara 2022 raawwatamuutti namoota 1,000 lakkaa'aman galaafate. Waraanni baattii adoolessaa darbe naannoo kaaba kan biraa Amaaraa keessatti waraana Itoophiyaa fi milishoota naannoo gidduutti uumames yaaddoo ta'uu kaasuun achitti mootummaan federaalaa labsii yeroo muddamaa kaa'ee jiraachuu ibseera. Mootummaan federaalaa fi finciltoonni waraana bilisummaa Oromoo jalqaba bara 2023 yeroo jalqabaaf marii nagaa erga geggeessaniin boodas jeequmsi Oromiyaa keessatti itti fufee jira. Akka qondaaltonni Itoophiyaa ammaa fi duraanii jedhaniitti koreen nageenya waajjiraalee naannoo Oromiyaa paartii badhaadhinaa Abiyyi keessatti kan wal ga'u yoo ta'u hoogganaa hojii Abiyyi duraanii pirezidaantii naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaan kan hoogganamudha. Shimallisii fi miseensonni koree biroo saba Oromooti. Hoogganaan paartii badhaadhinaa Oromiyaa kan ta'e Fiqaaduu Tasammaa koree kana keessa kan jiru yoo ta'u itti gaafatamaa nageenya Oromiyaa kan ta'an Araarsaa Mardaasaa fi qondaaltota siyaasaa fi tika biyya keessa walakkaa 10 ta'an akkasumas koree kana keessa kan jiran ta'uu maddeen kunneen gabaasan. Namoota kana keessa tokkollee gaaffii Reuters irraa dhiyaateef deebii hin kennine. Gabaasni koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa akka jedhutti koreen kun afaan hojii Itoophiyaa Amaariff fayyadaniinnat koomitee jedhamuun kan beekamu sirni haqaa daandii isaa akka fudhatu ayyamuu mannaa namoota gareedhate wajjin hidhata qaban jedhaman qoratee mana hidhaatti guureera. Hoogganaan waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroon gaaffiif deebii Reutersiif taasisaniin koreen nageenya jiraachuu isaa akka beekanii fi qondaaltonni sadarkaa olaanaa Oromiyaa keessa jiran miseensota ta'uu ibsaniiru. Koreen kun ajjeechaa seeraan alaa fedhii malee hidhuu
Dursisa fi sodaachisa ajajun raawwachiisa jira jechuun imatan. Qorannoo bal'aa Reuters geggeesse kana irratti Profeesar Isqeel Gabbisaa gaafatamni bara Haayile Sillaasee qaboon mootonni impaara Itoophiyaa aangoo irra of tursuuf tooftaalee ukkaamsa adda addaa baafatanii hojjetu jechuun ragaa waliin dhiyeessaniiru. Reuters ajjeechaa abbootii gadaa karrayyuu irratti raawwate ajaja koree kanaan ta'u namoota dubbisuun fi qondaaltota piipii karaa fuula feesbuukii isaanii dubbatan kanarra mana hidhaa jiru dabalate ragaa godhachuun gabaasa qorannoo bal'aa kaleessa guraan ala 23,2024 baaseen